Mungkin aku menarik kita ijatu nanti juga. Lafan ayat dulu mana madar tilang ayat itu. Kino ijis nabade. Ijita ka sila kona argiti yushin sila mata nabade fitatu. Ijolli tu waraba. Koi dhabi eessatti fida viidiyoo olii gadi naadhin ilaali haadha kana obboleewwan keenya dhiiras kan dubaraas hundi keessaniyyuu viidiyoo kana yeroo argitan laayikii godhaa koomeentii irratti rabbi isin haa fayyisu jedhaanii haadha keenya kanaanii akkas ture seenaan isaanii duut gochuun immoo hin dagatinaa seenaan isaanii kan isaan dhalatanii guddatan naannoo Arsii keessatti Oromiyaa naannoo Arsii keessatti amma kan isaan argaman Dubaayin keessatti ilmaan koo biyya ormaatti biyya alagaatti ergee barumsarraa kutee ergura ofii kiyya dhaqee mana madaamu jedhee ilmaan koo abalatanu jedhanii biyyarraa ba'ani gara Dubaay deeman Dubaay akkasitti simatte akka isaan itti eeganii miti mana madaam keessattuu dalaguu jedhanu kufanii miilli isaanii tokko cabe ijji isaanii tokko jaamee jira ijji tokko immoo ammas hin dhukkubaa jira jalaa baduudha kanaaf haati keenya kun birmannaa barbaaddi kan isin barbaaddu yaala akkasumas gara biyyaatti galchuudha ilmoonsii firoonnisii ijji jaamuus ta'ee miilli si cabu hin beekanu hin dhoksiti dalagaan dhabee manan ta'a jira jetti malee rakkoo kana himattee hin beektu kanaaf haadha kana gara biyyaatti galchina jennee gargaarsa sagantaa tun qabatin kaleessaaf dheengadda isin kadhataa turre teenye hin taane milkoomne yoo rabbi jedhe hadha galgala mana kootti akka Itoophiyaatti sa'aatii afuritti gargaarsa taasisnaa jennee beellama qabanne jira kanaaf obboleessa koo obboleettii koo kan haadha qabdu haadha kee jaallattu viidiyoo kana akka nama bira wal ga'uuf duuti yoo goote waa tokko viidiyoo deeqaa lamaatii wanni si miidhu jiru kanaaf hundi keenya iyyuu waan qabnu hin dhumne birrii Itoophiyaa 100 haga 500 haga humni keenya hin danda'e gargaaruun haadha keenya ajajjabeessuun dhaamsa kooti akkasumas akkaawuntii Itoophiyaa kaashaappii zeelii waa hunda qopheeffannee isin eeguu jira adaraa keessan kottaa haadha keenya kana gara biyyaatti galchinu hayaalchinu isiniin jedha galatoomaa ulfaadhaa